Kajeella, takkaahuu ni abdanna, ka ejjennoon isaanii bakka geessu, kan haasawa kana lafatti hin dhiifne bakkaan gayan ni kajeellaa, ni abdannaas. Duuba rakkoolee sanirraa tokkoffaan jiruun ilma namaa. Ilmi namaa kuni qabeenya malee jiraachuu hin danda'u. Wanni Rabbiin samii uumee rooba keessa kaayee, dachii uumee tawaa magarsitu wanni godheef ilmi namaa qabeenyaan malatti hin jiraatu jechu. Akka godina Harargee dhaatitti, godina Harargee Bahaa Seennaatti, jiruun keenya jakkaa'u, jiruun ummata keenyaa muka jimaa jedhan kana. Muka jimaa jedhan kana bakka abaarsa fuudhen beeynu, durillee abaarsa waan qabu bakka abaarsa fuudhen beeynu, ammoo mootummaan hin wallaaltu. Tanaafuu wanni jennu, mootummaan quba qabaannaan harkarraa fudhachuudha nuu qabdi. Ta quban qabne taanaan, serattuu wanni isiin quban qabne waan jiru, waan yoo isiin quban qabaannees barachuudha qabdii jenna, inshaa Allah. Maaliif yoo jettan, jimaa hoggaaniifi ja'an, jimaan qabsaawaadha. Qabeenya biyyaati. Kan qabsaawee biyya bilisoomsu sababaa ka ta'u isa. Diboota ka bitu isa. Kan maallaqa dhiheessu isa. Kan nama kana masruufa isaa danda'u isa. Yoo qaceelanii bal'isanii gallaalan, kulliin waan namni itti haajamuu jimaa kana ta'uun kijiban ta'u. Amma immoo jimaan kan nuti silaa mootummaa teenyarraa warshaa siidhaafaa godhanii, cammaaqii faarraa godhanii, Orobbaa Ameerikaa faa barsiisanii eeynu kana soogidda bituu dadhabe. Saniifuu mootummaan yooniifi kan abaarte taate deebisuudha qabdi. Yommoo kan isiin quban qabne taates, waan jimaa abaare sun nurraa qabdee jimaan kun bakka nuu deebi'uudha qabaa, kabajaadhaan mootummaa teenya gaafanna. Lammaffammaas horii looniitii jira. Amma horiin loonii diboota jechu. Wanni abbaan furdisuuf takkaahuu gabbisuuf haajaatti bahu ta'a. Amma horiin akkuma jirutti kotorobaan ta'e. Amma nama tokko jira. Ganda keenya Gursuum jedhaniini. Neefkaa 3 gandaa baasee bara. Manuma isaatii hiikee baase. Hoggaanii fi naannoo Jijjigaa kana dhiyaatu kotorobaan jedhanii harka qaban. Ilaa ammatti horiin san hin baane. Inumaa warsii haa ta'u, wirsii haa ta'uufaa jedhaniin jechuudha. Akkaataan kuni nuti wanni nu fakkaatu nama mootummaa fi sha'abii bal'aa kana wal afaan kaayuu barbaaduutu akkana hojjetaadha nu fakkaata. Takkaahuu ammoo nama ifii dantaa keessaa qabu, lamaan irraa qullaan ta'u. Takkaa nama dantaa keessaa qabu ta'a. Takkaahuu nama mootummaa fi ummata bal'aa kana, ummata keenya, hawaasa kana wal afaan kaayuu barbaadu ta'a. Tanaafuu mootummaan keenya firraa illee arku qaba, nurraa illee qabu qaba. Eegasii ammaas silattuu rakkoon biyyaa lakkaawameen dhumu, hodduudha rakkoo biyyaallee lakkaawanii jiranii, hamtuun ammoo rakkoo biyyaa, cinqii biyyaa dubbatamtee yoo furmaanni dhabame hama'a. Furmaanni nu godhamaa yaada'a. Ammaas rakkoon jirtu, maashaa Allah, akka amma Gursuun fa'aatti, ifi maas Kombolcha fa'aatti, ifi Ejersa Gooroo fa'aatti, ilaa Bombaasitti isfaaltii takkaatu nuu ballamame. Dur eegalamte. Lammaa Magarsaa biraa qabi ilaa ammatti bakka hin geenye. Dalagamteetiis hin jirtu. Akka waan irraanfatamteef fakkaatti. Ammoo wanni biyya walii hidhu daandii. Isfaalti. Duuba waan kanaas mootummaan harkuu hin dhabne. Mootummaan dur gurra qabdi jedhan. Taarraa gurraa fi ija qabdi. Nis ni agarti. Gurraanis ni dhageessi. Isfaaltii san kabaja'aan idoo oliin kaayyanne tokkoffaa kani bakkaan nuu geessu mootummaa kabajaadhaan gaafanna. Maaliif rakkoon biyyaa amma takka roobni roobnaan makiinaan deemuu hin danda'u. Akkasumaanuu ammaas ummanni karaa daandii tolche, ummanni Chaayinaa kun dachii hunda qote. Akka jabaa qote, horofa walitti godhe. Takka roobni roobnaan makiinaan walitti gabba'uu hin danda'u. Gursuumirraa Bombaas dhaquu hin danda'u. Gursuumirraa Ejersa Gooroo dhaquu hin danda'u. Ejersa Gooroo irraa Kombolcha dhaquu hin danda'u. Tanaafuu tunilleen waan biyya gammachiisu, jijjiirama gaarii, jijjiirama gaariin dhufe. Jijjiiramni keenya kuni, mootummaan teenya jijjiirama hodduu fiddi, yoo lakkaawan waan hin dhumne. Gama amantii laaluunis, gama duniyaa laaluunis, waa hodduudha jijjiiramni dhufe. Kanallee akka bakkaan nuu geessu kabaja'aan ni gaafanna jechuudha. Akkasuma ammaas